Nagaa fi dhugaa deemuun, sagalee ol fuudhanii haasa'uun, iyyuun isaan irraan eegamu. Har'a shamarran shittoo dibachuun kan jaraa ta'e, qullaa deemuun kan jaraa ta'e, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sinfaani min ahlinnaar, nama lama ka jannata Rabbiin arganne, kan warra ibiddaa ta'an dubbate ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Achi keessaa dubartii kaasiyaatin aariyaat, ka qullaa deemte, ka qaama isii sattarre jedhee dubbate. Achi keessatti ulamaanii waa akka afurii dubbatan. Tokkoffaa, dubartii huccuu haphii uffattee deemtu takka, dubartii huccuu gabaabaa jilba ol banaa uffattee deemtu. Sadaffaa, huccuu isii qabu kan uffattee deemtu, ka qaama isii takka takkatti bakkee baasee mul'isu. Har'a shamarran kan irra keessa affeeree wajjin qamaa oolu jaruma ta'e. Affeeraa kan jaraa taate. Obboleewwan Islaamaa, bakki jirtu kana ilaalladha. Qaanfii durbada san deeffadha. Waa afur goggogina imaanaa irraa jiban: qalbiin nama goguun, duniyaadhaaf umrii achi dheeressuun, yaada duniyaa kana qofa fudhachuun, ibaada Rabbi ofirraa dhiisuun qalbiin nama gogeera jechuudha. Kanaafuu shamarran keenya, dargaggeessi keenyas qaanfii Rabbii nurraa barbaadu san, saalfii Rabbii nurraa barbaadu san eeggachuun barbaachisaadha. Guyyaa tokko Rasuulli alayhi salaatu wassalaam osoo inni taa'uuti jilba isaarraa waa ol fuudhee, huccuu irraa ol fuudhee taa'uutti jira. Yeroo sana Abi Bakri dhufee walitti galee akkasumatti taa'e. Umar dhufee walitti galee akkasumatti taa'e. Usmaan yeroo dhufee walitti galu ofirra gaddeeffate. Gaafatametti, yaa ergamaa Rabbii, Abi Bakri dhufee sirratti ol gale, Umaris dhufee sirratti ol gale, Usmaan sirratti ol gallaan huccuu kee gad deebiste. Dubbiin kun akkam akkami jennaan, wanni akkan gad deebisu na taasise Usmaanii kana Rabbitu isarraa saalfata, ani isarraa saalfachuu qaba jechuudhaaf. Har'a shamarran saalfiin biraa dhabameera. Ijoolleen keenya waggaa 10 irraa kaastee adaba naamusa shari'aa warra kaaniin tokko ta'anirra akka warra lixaa san waan dubbannuu fi waan haasofnu keessatti isaa bahuun hin barbaachisu. Bakka jiru ilaaluun barbaachisaadha. Shamarran qajeeluun, dargaggeessi qajeeluun diiniif guddina, diiniif bareedina. Inshallah, ibadallah, inna Allaha أمركم بالصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وقد أمركم بها. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد.